Wallaahi laazim. No, La leencoodha. la la. Leencoon as qabee? Eegaa. Zaddoon maal maal akka baatee kolfu as as gargar himee hojjannu baase akkam kameraa as qabe? Leencoo obboleessa akiraas fuudhan hin jedhi leencoo irraa eegi. Bayyesuus arabaa. Bayyesuus. Bayyesuus. Astaghfirullah. Meeqadha as qabe? Kan irraa qabna duraa mucaan qashtiidha. Oromiyaa irraa yaada fuudhi nama irraa na qabee himachuu sura dhimnaan jira. Leenci. Naqabe ka amma na gadhiiseera bara. Naqabuu wallaale beektaa? Okkoo isumaa miree. Ee wallah. Akka aree kun no dhaga'ee wallahi. Emin soolon no leencoodha. Ee isuma wal. Ambassaan dirshaa taphatee isa malee kan biraatii mi. Mee as deebii ziddoo as deebii akka intala jimmaasitti haasa'e maal akkana yaa yaa maal jettan badan isin. Hin sodaatin himaa yaanii dhaamsi kee bira sii ga'a. Maal rakkoo qaba fiqirnoo jaalala si qabe si qabe. Jaalli isaa immoo ebaluun jaalli jechuun maal rakkoo qaba sii galee wayii tokko na ba'a. Nuyyuu wal baanee nama jaalannee dubbataa turre isaa boo zaas Yaa zaas. fakkeenya irraa fudhattu ati keessaa. Fakkeenya namarraa fudhattu hunda isaa boo wayii tokko na ba'a. Akka keessanii kanaaf fakkeenya kan taa'e sin eenyumaa kana ala isaa wayii faranjii jenne isaa isii as bayyeetii ebalurraa jaalli naqabee zaasii. Isne. Naaf jedhu akka. Yaa. Anaa gurra qabee sii fida kun as jira maal si gini. Kun obboleessa jiraa mi saaboo? Itti maddutti si yaa himanii. Osoo inni jiru ati nurraa miidhamta. Innaa miidhameera barbi wallaahi dhugaadha qubna agarsiirees wallaahi laazima ibsi shaqaleen jedhamee saaksa አይደለም እኮ garuu አሁን ግን አልፈልገውም Laami. Sababni አልፈልግም Minnoo maal ta'e? Jaalluu hin qabnee maalan wallaa mudii qabatti. ቀሰሞን ቢላ ወላሂ laazimtu miqana qabeera dammoo waa takka askaa takka qabu koo dubbadheera warra Isatti himtee garuu. Jaarsi yoo argatte maal guyyaa si dabbarare? Ilaa na dabbaran jenna ammas taana bakka ወጥቶልኛል አሁን እና አባው deema waan ta'eef አልፈለገውም So ስለዚህ no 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 she's got like us guys. As deebiiti. Gaafattee dhiisu gaafattee yookiin inni waan hin taane malsi hin taane tarii deebisuufii danda'a. Akkasii zeddoo. Gaafattee zeddootiin. እና ko viidiyoo tokko na jedhe war fiqirii micaa tokko irraa na qabe maal gochuun qaba jennaan gaafadhuun gaafadhu naan jedhan komantiidhaan beektaa yaada kan koo uummatan gaafadhe majammaraa ከዛ deemeeruman gaafadhe beektaa gaafadheeni dhoskaa tokko hin qabu አሁንም isa bakka aafu Itti himtee garii maal siin jedheen? Miidhamaa wayiiti nama miidhee deema jira. Ah? Tokko wayii gantee deemte fakkaata isi waan isinatti bu'a bu'a bu'a. Anna caqas. Soba sun jedhe. Mucaan jaalala wayiitu hin qabne firiidha. Siingilii isaa amma jiru kanatti dhugaa sitti hima. Ishi. Na waliin oola goddanyaadha. Iskuma waliin osoo oolle. Sanirraa nuuf firanne. Ayyee. Kana jechuun taasifaa muriina gara biraatiin si galee. Inni moo Kana jechuun zeddoon jira. Kana jechuun taasifaa muriin yoo kan jaalattu inni siif fiduu hin danda'aadha. Si galee alaaf alaaftinatti fudhachuu danda'a ibsaan. Yes. Tasfaan kutiin Yaa. Amma immoo tasfaa kute kaa qaata kute bar. Nama jaalatee laftiin keessaa mura. Fikirii akkana waan tasfaa kutanii nam. Dura gaafadhu waan inni si jedhu tarii esh jedha tarii esh jedha ta'a. Zeddoo taasifaa Isa gaafadhu. Qurxii sitti haa himu. Naan firoomi naan soddoomi jechuun natti dhihaadhu na qabi na jedhama na jabeessi. Anas sii fida mucaa gubbaa anas kaa. Ati hin beektu bas direct ittiin deemani. Taasifaa Awwala fi maddii deemta awwala akkana maddii warra maddii jiru jabeessi. Waxxari. Halkanii guyyaa turuu taasifnu fi nusi dawwala. Zeddoo Ah wayyee. even osoo innummaa dhufee nama jaalatuyyuu asirra fidatee wal jaalanna naan jaaniyyuu Haga Naa dawwalee jira deemtu. Ilmi irraa argamutti Deemtu. taasifaa murin. Qoy. Taasifaa murinii haga wal fuudhanii yookaan ilma argatanii akkasitti kan isa jaarsaa ta'uu beektutti hin amanin. Godhe. Taasifaa murin. Mureera bar wallaa. Wallaahi nan mure beektaa. Wallaa amma. Na wajjin firoomi na wajjin Maaltu firoomi. isaatti maaltu isaatti irraa sitti toluu didee? Siddoo siddoo garuu ibsaa silkii haasaa hin dhaga'u. Muuyitira jira kun. Wayyee. Anaaf si taasifaa muruu fi taasifaa muruu taasifaa muree badu. Wallaahi. Is wallaahi hin ta'u bar tasaa kutee. Addunyaa tana warri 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 ashannafa warra taasifaa muriin bichaadha si jalanii. Wallaahi wallaahi. Indee jala loolaanta maa bomaa indee mucaan ciisate bar. Na tuffate nagaa kee. Kana Namni addunyaa kana mo'atan nama taasifaa qabu bichaadha sin jedha. Waan Nama jaalate san dura Zeedoo Zeedoo nama jaalate san itti himi. waan jaalate argachuudhaaf waa baay'ee dhabuu qabda si galeemi. Ifni haga lubbuu teetiin haga lubbuu teetiin baasutti like intiin godhuu qaba inni argatta si galeemi. Maali lubbuu kee hin baasin adisaa jettee rabbi sii jira inde. Qoy Zeddoo Zeddoo. Itti hojjetu dhiise. Of najjeesin dhiise mannaa maal ta'udha? Uffanni sodaasi. Ara bismillah ara Zeedoo dhiisati. Waan akkasii tasuma yaadin. Uffanni sun bareedee. Anchi? Wayyee uffanni suufan. Kaameraan dhokatirree akkana gisee baay'ee. Maali maa waa sila diina wajjin taa'arta moo? Kootta subee hin sodaatin yaamichi biyya qaanii. Fiqiriin kun kan baadii dabarte. Waan ta'e wayii ta'e bar bilbilii koo. Seerri dhokataa irra bilbilli kee maal? Dhumi. Zeddoo as deebi'i ree mun Bilbilli kun waan dabbariin. ta'e ta'e bar. Ha? Zeddoo. Okay, it's okay. Okay. Wayyee. Zeddoo leencoon naa dawwalee. Dhugattuu yoo leencoo Maal ta'e jedhu? Wallaahi naa dawwaleera. Maal siin jedhe? Waan siin jedhellee waan. Liivii irratti na argaa ture moo? Yaa si argaa jira. Dhugattuu jettiin Wallah. mucaan jechuun dhugumatti xiqqoo si gaa'ele malee because akkaatti akkamiin jira saabo. Ee gattii haa wayitu kana ba'a. Sanirraa nu dammoo isin torbaan torbaaniin arga jaaratti. Iddee. An bilook suure malee osoo leencoo ta'e hin danda'u. Obsa qaba mucaan. Dhugaa keeti. Nama torbaan torbaan. Budoofii godheera bara yeroo. Atas deebii akka shamaraatitti ana wajjin haasa'e mini ishee nama fiqiriin qabee miti amma nama onnoo si qabee fakkaattu saabu. Nama taayitii jalaa qabee fakkaattu akkana onnoo illee deemtu. Aksi akkana deebii. Deebi lafi kanatti argamu kundee taradanya. Wallahi Zeddoo. Wallahi laazim innaa qiddim koo viidiyoodhaan hin jira warra beektaami. Baricha koo Yaasee. ta'unya wallahi afraallah. Bar zeddoo ta'e nammatillee hin jaalala torbaan torbaanii kana baalazaaru maal isaa nutti taatee bar torbaaniin qayyartadhan. Wallahi billahi. Waan Asbahi dubbadhu si qabellee inde. Waan naan jedhe si waliin haasoo hin haatas bahi dubbadhu. Natti mamma imi maa rakkoon qabu akka kanatti tattaafatu. Neetwoorkiin kootiin na qabu eema. Taa'i dubbadhu. Kootti nama baranillee anis wajjin jiraanti inde. Ani ittiin tuwaaf gootiin naan gaali keessa hin jiru. Mittiin maal godhaatti guys? Kirriidha. Ustaaza maqaan. Ustaaza akkam taatu? Ustaaziin wallaahi jaalala gisee wal Ay jidduu. Iddoo dhugumaan jaalalli qaba. No jaalala akkana hin jiru. Anyways bakka anyways taasifaan birichi galee nama jaalatan nima argatan guyyaa tokko inshallah. So taasifaan biriin. Wallahi kabbaadi bar wallahi qubna gariidha serious wallahi Irra sirkii biraa kabbaadi sirrii jiraami. Hin qabu sirkii biraa tokkitti hin qaba wallahi. Waa beessi Sirriitti matana? Afaan isaa ittiin akka Sudaanti. Eh. Silkii kaa irratti si dawwala jedhee fe'u mucaa. Eh? Silkiin si dawwala jedhee. Es verdad. Entrara. Hin qabna. Tokkitti hin qaba. Eh? Maal taate? Hin sodaatin ati kootu as bahi dubbadhu maaliif sodaattaa indee? Imeen jira bar wallahi sireesiidha ko ibsisa dan taraddaatan warabbal kaaba kana ko qumbee kan ko ijoolleen hundinuu beekan sa. Ukkoo Iskeen homaa beeku jenne bara. qabnutti amma homaa siin jedhaa hin jirru bara. Annu ammas bahi ta'e haasa'e siin jenne malee maali. Waa'ee kanaa haasa'uu hin barbaanne illee dhiisa kalaas. Waa'ee biraa haasofta kottu deemi.